Hello, hello, ashamaa, ashamaa, ashamaa kabajamtoota hordoftoota Akkam jirtu? Akkam jirta olkaan ijoollee dugdi nu dhukkabaa jira. Jirtanii nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isin bira haa ga'u jechaa ta'u. Ummaan kiyya kun Dajuu Tube jedhama. Obboleewwan kiyya YouTube qabaa keessa seenatii macalaasaa fi maalidha subscribe godhaafi jechuu barbaadetanii rakkoo rakkoo guddaa keessan deemu ijoollee. Rakkoo rakkoo guddaa keessan Mana intarneetii dhufee bakka mana na rabbashaa ture. Na rabbashaa ture bakka hin beeku ani kan. Dubbadhu kan. Waa'ee bareeda qee andare waa'ee bareeda qee waa'ee bareeda. Achuma jira. Olmi kan. Kana jechuudha jechuun sirba baay'ee Kanuma. qabda. Mucattiin tun sammuu qabdi. Obboleewwan kiyya seenatii Dajuu Tube liinkii isaa jalattan isin tuqa. Viidiyoo isa dhumaa jechuudha seenatii subscribe godhaatii viidiyoo kana ilaalaa viidiyoo adda addaa isiniif gadhiisaa. Garuu ani meerri dubbattaa jirtaa miti. Isaanitti meera. Maadha jecha si beekaa Naan jedhe. Sin beeku yoomiyyuu takkallee fuula akkanaa fuula shaanqoo fakkaatu jalleessa. Jalleessa. Ani fuulli kiyya jalleessaan jee. Dhilittiin kostarra itti kaakkat. Kostarra itti kaa yoo lakkaatti jechuudha. Isinii galee? Rakkoo adda addaa yoo qabaattan, rakkoo shamarranii yoo qabaattan, rakkoo dubartoonni dhiirri fakkeenyaaf jedhu. Ashamaa ashamaa kabajamtoota hordoftoota Diidaa Tube jirtanii jirra galanni waaqaa gahu obboleewwan kiyya. Egaa viidiyoo guutuu isinitti agarsiisna viidiyoo yuutuubii kiyya irratti viidiyoo guutuu ilaaluu yoo barbaaddan liinkii haaraa bannee irraa liinkii san Dajuu Tube jedhama seenatii subscribe oga gootanii booda viidiyoo haga dhumaatti ilaalaa ittiin bashaqqataa ittiin bashannanaa fataa bittinneedha obboleewwan kiyya. Baay'een isin jaaladha. Itaaleen haga dhuftutti egaa wantoota adda addaa isiniif share godha. Baay'een isin jaaladha. Na cinaa dhaabbadha. Subscribe godha. Horaa bulaa isin jedha.